Milkaa'ina yoo feete, jireenya kee keessatti bakka guddaa takka ga'uu yoo barbaadde, qabxii shanan ammaan tana isiniif himuu deemu qaceellotti dhaggeeffadha, ittis dalagaa. Yoo karoorri kee bakka fagoo milkii gaarii gubbaa ga'uu feete, successful ta'uudhaaf step shanan kana si barbaachisa jireenya keessatti. Step takkaffaa, decide, murteeffadhu. Maal ta'uu feeta? Eessa dhaqqabuu feeta? Eenyu eenyu ta'uu feeta jireenya keessatti? Decide, murteeffadhu, qabxii takkaffaa. Qabxii lammaffaa, plan, karoorfadhu, karoora baafadhu. Tokkoffarratti decide goote, murteeffatte, maal ta'uu akka feetu, eessa dhaqqabuu akka feetu murteeffattee jirta. Ta lammadaa, plan godhi, karoora baafadhu. As dhaqqabuuf, decide waan gosan gubbaa dhaqqabuuf maali sagantaan barbaachisu? Plan godhuu qabdaa jechuudha. Qabxii sadaffaa, beginning, jalqabuu jechuudha. Wanta akka karoorfattee planatti baastee yoo hin jalqabne lafatti hafta, kasaartee jechuudha. Akka hin kasaartee lafatti hin hafne jalqabuun dirqama jechuudha. Qabxii afraffaa, progress, jijjiirama agarsiisaa deemuu, guyyirraa guyyatti jijjiirama agarsiisaa deemuu. Murteeffattee jirta, karoora baafattee jirta, jalqabdee jirta. Afraffaa, afraffarratti progress yookaan jijjiirama agarsiisaa deemuu. Qabxiin shanaffaan, achieve, waan eegalte, waan karoora baafatteef san, waan jalqabde san, waan fiinxaan bahuuf tattaaffii godhu san keessatti qabxiin shanaffaan maali? Fiinxaan bahu. Jalqabde, karoorfatte, kaayyoo kaayyatte osoo fiinxaan hin baane irraa hin bahin. Jireenya kee fooyyessuuf qabxii shanan kana ammaa asirraan isinii deebi'a, qaccalloo qayyabadhaa. Decide takkaffaa, planning lammaffaa, sadaffaa beginning, jalqabuu, afraffaa progress, jijjiirama agarsiisuu, shanaffaa achieve, fiinxaan bahu. Qabxii shanan kana qaccallotti yoo itti dalaydan, waanuma feetaniin milkaa'ina irra geestan. You will be successful waan feetiyan. Har'aaf kanaan qaba, galatooma.